الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Recording in progress. الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فحياكم الله جميعا أيها الأحبة الكرام. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعني وإياكم بما نسمع. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, bakkeen irraa barannu suuratu Yuusuf, aayata 78 irraa haga meeqaati yaa shabaab? 95ti? 80 hanga 95. Haga 95tti. Tole kaa, maal jedha duuba Rabbiin keenya guddatee ol aane, guddinna isaan malu? Amma Nabiyyallaahi Yacquub ijoollee isaarraa oduu erga hubateen booda gorsa addaa gorsuutti seene. Gorsa addaa, gorsi addaa suni kamaal yoo jette, isa kana kuno: "Yaa baniyya, yaa ilmaan koo, idhabuu, deemaa, fatahassasuu, barbaadaa, min Yuusufaa, ay min khabari Yuusufaa, garii oduu Yuusuf naa barbaadaa, wa akhiihi, oduu obboleessa isaa lee naa barbaadaa, Binyaamiin. Walaa tay'asuu, garaan muratinaa, min rawxillaahi, ay min raxmatillaahi, raxmata Rabbii irraa. Innahu laa yay'asu min rawxillaahi, bar namni garaa muratu hin jiru raxmata Rabbii irraa, illa alqawmu alkaafiruun, tuuta Rabbitti kafarte malee jedhaan. Asirratti, baaraka Allaahu fiikum, idhabuu fatahassasuu jedhe. Tahassasa jechuuni طلب الخبر بالحاسة، oduu barbaaduudha haassaadhaan, immaa bisamci aw bilbasari, oduu barbaaduudha immaa ijaan yookaa gurraan odeeffatuu jecha. Tahassusaa fi tajassusni garaagarummaan isaa maali yoo jedhan, bacdiin ulamaa'aa tokkoma jedha. Lakki, tokkoo miti. Tahassusa jechuun xalabul khayri, khayrii namaa barbaaduudha, waan gaarii. Wa ammaa attajassusu xalabu sharri aw alkashfu an cawraati nnaas, hamtuu namaa jala deemuun tajassusa jedhama. Tahassusni ammoo khayrii isaa barbaadu. Gaafa kana macnaan maal tayare? Oduu isaa gaarii naa barbaadaa jechuu. Min Yuusufa, minin tun tabciidiyyaadha, ay khabaran min akhbaari Yuusufa jechuu, oduu Yuusufii fi wa akhiihi, obboleessa isaa. Wa akhiihi qofa jedhe, wa akhawayhi, obboleeyyan isaan jenne. Maaliif yoo jettan, obboleessi tokko akka inni Misraan keessa jiru beekamaadha re. Guddichi akka Misra keessa jiru beekamaa. Ka oduun isaanii dhokattee waan isaan tayan dhaban yookaan mubhama ka taate obboleeyyan isaa Yuusufii fi obboleessa isaati. Akkasitti irraa jawaabe ulamaani. Haalli isaa leeysat majhuulaa jedhan, akka Yuusufii fi akka Binyaamiin san kagartanii falan abraha al-arda jedhe bara. Walaa tay'asuu min rawhillaahi, rawhiin ay min rahmatillaahi jecha. Tay'asuun ay laa taqnaxu. Namni mu'minaa, baaraka allaahu fiikum, laa yaqnatu min rahmatillaah. Yoo faraja wahii argatellee yafrax, ni gammada. Fayanaalu bihi khayran ويحمد الله عند الرخاء فيكون له خيرا. وأما الكافر فبضد ذلك. فعلا كنات كافر. نسأل الله أن يجعلنا من المؤمنين. فلما دخلوا عليه، في الكلام حذف واختصار. مالي في دبين رتي وان قجلتوف اتنقون ما جتشو دبين يوسف برا بهني مصرا ديما جتشا ديمني. فلما دخلوا ويتسينا عليه يوسف الرتي قالوا نجد أنين يا أيها العزيز، يا كبجمو، مسنا نتوكي وأهلنا ماتيكين اللي الضر rakkoon baasheen. Waji'naa sit dhufnee jirraa jedhaniin. Waji'naa sitti dhufnee jirraa yaa ayyuhal aziiz, yaa ayyuhal aziiz, sitti dhufnee jirra. وجئنا ببضاعة مزجاة، meeshaadhaan sitti dhufnee jirra. Bidaaca jechuun meeshaa. Meeshaa qabannee sitti dhufnee jirra. Meeshaan suni muzjaatin ay radii'atin aw qaliilatin, meeshaa xiqqoo yookaan waanuma yartuu wahii homa xiqqoo qabannee sitti dhufnee jirra jecha. Homa gabaabduu wahii qabannee sitti dhufnee jirra. فأوف لنا الكيل، سفر اللين وقوتي، وتصدق علينا. يوسفين اللين وكنو انه بريس يوسف كان بنيامين انه كنو اللين تصدقت وجدنين يوكان. وتصدق علينا جتشون نو في ماتين كن اللي ركو قبنا هكذا ديت نتي صدقت وجدنين. أو فلان الكيلان هو هذا فلان نأرجتشو برباتشيس نوجوت جتش حقتين اللي. وتصدق علينا ميشاكينك يرى كان اللي ويتنوتي ست فيني رداء إسالة التين تفتنيتي نرى مفولي جتش. أكنا جران. أما قافين سرت لهاتم أباوان إرجي فتحسسوا جدي إرجي إسام ما ركو همة. أباوان إرجي مالي في يا شباب أه؟ Odduu Yuusuf Biniyaamiif akka oduuttani. Oduun gaafattaadha. Walaakin jarri maal hojjetan? Maaliin jalqaban? Yaa kabajamoo, rakkannee baasheen nu buutee jedhan. Wanni isaan kana gaafatanii fi istijlaaban lirra'fati washafaqati, qalbii isaa laaffifachuudhaa fi rakkoo qabnaa hiyyeessaa jedhanii takka. Deebiin lammataa, namni waa basaasa hojjetu, namni jaasuusa hojjetu, rakkoo himatee rakkina qabaa, cinqaa qabaa, miidhamaadha jedhee haasa'ee oduu fuudha malee wannoo itti naqee, suufa itti naqee, karabaatii itti naqee olii gad deemaa jama. Maa jettan? Jarri teessan ta duraanii sunuyyuu nama wajjitee waa basaasnu raqa nyaanne jedhu jiraa miti? Jarri teessan ta duraanii sun akkas jettee bar basaasuun qaldii miti. Taphaa miti. Idan rakkoo himatanii miskiinaa dayqii qabnaa. Haajaa cimtuutu nutti jira jedhanii qalbii namaa laafifatanii akka namni waan biraatiin isaan hin bir'anne barbaadaniiti. Qiila haakadha. Yookaan ammoo yoo tanatti haasoyne inni tanaan nuu laafee qalbii nutti hiqe maqsuuda keennatti seennaa. Yoo inni gartee waan nu haajamnu kana nu dide shakwama keenya kanatti itti qaddamneeti ofirraa dhiifnaa jedhanii karaa kanaan itti seenan jecha. Ati malaa waa argatta malee bobbokoysitee of dhiibdeetii miti. Agartee? إن الله يجزي المتصدقين. ربي ورى وصدقته من داقلته. ما يجزيك جتشو أبني يجزي المتصدقين جدا جنان شكي قبا بدا نمتكن إيمانك أبا جتش ما يهن شكا. ملوكني مصر موتني مصر akka jirtun kaafira yeroo sanitti kunillee mukkure kaafiruma tahuun oolu jedhanii ree inni jalaa dhoyfatee wannoo fuulatti godhatee taa'a. Innu maqaan isaa maali ka mataarraa godhatanii ija qofa mul'ifatan kana buushii itti godhate mukkuree isaa akka jarri hin beeyne bareedumsi isaa waan sani fuula nabiyyii qaba. In beeytiif gartee buushii mataatti godhate buushii shiftaan godhattu san buusii shiftaa beeytanii ta ijuma qofaa mul'iftu taa gartanii mataarraa gadi haga mormaatti gadi godhatan san itti godhate. Inna allaa yajzil mutasaddiqiin jedhaniinii fi shakkii qaban. Amma wayta kana rakkoo isaan himatanii jennaanin kalimaa bareedduu sanatti haasawanii jennaan garaan isaa dadhabe. Imimmaan ija keessaa gadi jige. Amma waan duraan dhoyfate hunda itti gadi himuutti seene. Maal jedheen? Qaala hal alimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiih. Jarana waan obboleessa isaatii fi Yuusufitti hojjettan dur beeytanii jedheen. Id antum jaahiluun. Wayta waan hojjettan san wallaaloo taatan caaqibaa isii. Wallaaloo taanaanuu waan san hojjettanii zaman san yaadattani amma jedhee waan obboleessa isaatiif Yuusufiin gootan. Oo dubbiin gartanii dhufte amma. Ifirraa mulqe fuula itti mul'ate. Qaaluu a innaka la anta Yuusuf abboo atumuu Yuusufa fakkaattaa jedhaniin. Akka waan atummaan kunuu qaaluu ni jedhan a innaka la anta Yuusuf atummaan kunuu akkuma waan Yuusuf hin taateeti jedhanii. Qaala ana Yuusufu ani Yuusufi masani wa haadhaa akhii kuni obboleessa kiyya. Achi dura ammoo eybii himuun dhiifne jarri. Yaa ijoollee rahiilaa uma takkaa isinirraa khayrii wayiituun qunnamne faa jedhanii ni bara. إذ أنتم وأخيه سن كيس التلال ما فعلتم بيوسف يوسف ونقول بكما بولت دربا وأخيه هو مال قد جنانين عدد إني ويوسف دبتون متى كيسة من متى كيسة دواني بدأ سيجدنين قرتي مال ويوسف قايتامتي. سبحان الله أكثر متى كيسة قوان وأخيه كناف جدين يوكان يوسف جلا دربو خنان بولتي يا تشيسن إسا يا أقالي عدد إني يا الدهي ويوسف دبتون أكثر تغرتني اتكاء جيتشا. أما يوسف بوهي seenaan warra asirratti haasawu seenaa dheeraa haasawaa kitaaba jararraa fuudhee kitaaba dur Biniyaamiin farrame san mara ka gaafa gurguratanii mara waan silaa ta'e hunda gartee itti mul'isee jara kanatti kana faa jedhaniin. Rahimummaatiin addaan nu cirtanii gargar nu baaftanii naa fi abbaa kiyya gargar footanii waan kana mara yaadachiise. أما قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي. قد من الله علينا، قد من الله علينا ربي الآن تلنرت أولي جرا تل ربي إسان الرت أولي سني بأن جمع بيننا جدو كيا في جدو أبليوان كيا جدو كيسن هندا ولتنق أبودا آية. قد من الله علينا بالإيمان والتقوى والتمكين في الدنيا وذلك بسبب الصبر والتقوى. كان ربي ترى نرت أولي إنه من يتقي ويصبر، إنه شأن من يتقي نمن ربي صداته ويصبر أبسي أي يتقي فعل المحارم والربي قلت فعل ما حرم الله والربي حرام قل إيقته ويصبر على آلام المصائب وعلى الأوامر وامتثالها. كان رتك أبسي فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. وانني قد سنري إحسانا رب ور محسن توتا من دا إسانيهم بلسويا من دا قال شافي رب في كل زمان ومكان. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا. قالوا نجد أن تالله ربك كني لقد آثرك الله رقا ربي سفلته سجالكسه مال بمكارم الأخلاق ومحاسن الشيم. تولا سرتي أولي مكارم أخلاقا عمل غاري نبي ما سيف كني وان غردا سيقول خنان لقد آثرك الله علينا نرسي فلته سجالكسه رب ومكنك مما تريد وام أتبر بعد كنت سيكنو الآن ربي ولكن نتي أسأنا إليك غاية الإساءة وأن همتو جدمي ونن سرت دلقين انجرتو بولتي بوفني أكاتي هلاكم تفاسي بوني erga boollaati baatellee gartanii haajaa isitti dhabnee si gurgurannee akkati biyyaa baatu si goone garuu laqad aatharaka Allahu alaynaa rabbiin ol aane si filatee jira nurra وإن كنا لخاطئين وإنه شأن كنا تانجر نتي لخاطئين ورد غبرو. وهذا غاية الاعتراف بالجرم. أفهموا لكم قرتني غاية الاعتراف بالجرم بدي يوسف رتد لغنسان أفهموا بعدين ما أفهموا برا إما واكتا إما كراكرا يا أبوليسكيا يو قرتي دوغورتي سرتي جتي يو همتي إيش مشكلة مال تاتميو أني سميدي سببكيان قرتني ميدمتي. نفسي شيطانة يجل جرا إسان همتوت إسان كاسا تؤزهم أزا شيطانة في نفس ما نمقوت. ألم ترى أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا همتوت سكافتي سبقويسيتي أرارم يوجد أنفاء ألفو دمتاج مصيبة. بعدين نما بقرارا جينا الكئي هذا سمي وانغا يفسح لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كن غاري مت اعترافنا ما تهم غاري اعتراف يو أنا ما بلسيني يا بودي فمنا قلنا ست بلسيني أنا ما ست تري وسنا ست بهي إنا كنا خاطئين لقد آثرك الله علينا ربي سفرتي جرا ربي نسجال كيسي ربي سبأسي إفهمن نقول إن ستي دوغ قرية ما تبدا. هذا هو دأب الصالحين. هذا هو تربية صالحان سكنة، هذا هو نموبني سكنة، وفقدك أبون سكنة، قدري في بيكون سكنة، نمومان تنهنو أنين دوغوريجتشو. بعض الناس يتمادى في خطئه، سني ما ينبغي يا شباب. يو أدوغورتن يو فت بيتن أنين دوغوريدي فمنا غوريجتشون انجرا، حتى بين الزوج والزوجة، جارسا جارتي جدو مان تاني أسافية نوال دويتي ما أسافية بيتو إيه؟ أسافي بيتو جماعة أسافي مالي سنسمة walitti bu'a، sunsumni sadeenuu walitti bu'a. Oromoon tun akkam jetti bara, sunsumnu walitti bu'a jetti. Sunsumnu walitti bu'a, jaarsaa jaartii yoo walitti buute, obboleeyyan lamaa yoo walitti buute, jaarsi yoo ol ka'ee aboo anasitti balleesse dhiifama naa godhi jedhee maal ta'a? Hin baqaa jamaa, dhiirummaa irraa badaa. بعض الناس بعدين ما أكلت فكاته بعدين ما كأنه يوم ما أبو جارتي بيت دي فما نقول جري أكوان شنشني يسي وفي قدته سره وفي يسي تدري تفكاته وليس كذلك الأمر، بل تزداد حبها. جعل المسيد بلد تاتي، جعل المسيد بلد جارتي يكون يقدرني نقدري كبجانتي بودي سينجتي تقلبي قبضو جذبا يونتين جذبا يوتاتي أمو ست بلسي نانجد جتي منايو باتسون سنديس فرها ديمتو. لكن تعقلي قبضهون وبيكي مي خطا إسا أن اللي ديسو في قبجتي غران قل قلويتي غراتين قبضتو فولا مقطبة قوتين تيتو مقطب ولي بورتي جتو أكا شروط شروم بيتني أكا شروط تتعود انتاني بشاشة وقبدي ويتي إني إيفا مناقول جدين سن الراكاتي وأمر الفكايتي قرأ إذا خدمت ديمو قبدي جتشا. وكذلك مرأة اللي مرأة يو قرتني إيفا مناقول أنا تبلي سجتين جارسين قلبي قبو مال قرأ خلاص آرين الراقلتي راهان قرتي منو في تاء. رب إنصافا وهكذا يا جماعة، إنصاف بين الزوج والزوجة، بين الأب والابن، بين الأولاد. خلاص دي فما نقول جنان، خلاص دي فما نقول ونبراجل. إذن إسرى يا النبي تالله لقد آثرك الله علينا تنا ربي في الهجرة نمد قريتي دي فما نقول يا يوسف كنا أجرني. قال لا كنوا لا تربية أسمر أفراد سورة يوسف تنودو تفسير إسي سيرانتي كهم نتات يا جماعة. والله جيني لما سدي نونجو جيني لما سدي، لكن نظام مكين الرت دي من جتة في مالي سورة يوسف كفر ودو قرتي كبري سنتاتي تربية إذا كيس جرت، صبري إذا كيس جرت، محنة إذا كيس جرت، والربين أسكيسة تدبتي وان أجائبة أجائبة وان ما قرتني حدين قبل أسكيس جرت إلا لا. لقد آثرك الله علينا وان أدات ديبي يوسف تقفته لا تثريب عليكم اليوم جرنا أن إسن الرت أفن دادو لا دبي جوابه لا تثريب عليكم اليوم إسن انتطو جدين لا تثريبا أي لا تقريعا ولا توبيخ عليكم اليوم ذنبي سن إنما إسنيادة جدين بعد اليوم أرآن بودا وان دبرت إسنبتي يادة جدين شابرا namni garii waggaa dabree yoo ati waa goote baranallee dhiyoollee akkas na gootee miti, kaleessallee akkas naan jettee miti, waggaa kanallee na jeeyxee miti. إيش هذا الكلام؟ لا تثريب عليكم اليوم والإنجلة وان جاء دبري إيسا ووقا دبري إيسا ووقا لمن دبري إيسا بيننا وبين. الزوج والزوجة وبين المجتمع. وأن كان جراتهم ضروري. لا تثريب عليكم اليوم إسنين قابوا الروان دبريف جرين. اتدي بيلا وان نجدوا الله يغفر الله لكم ربي إسنيها أرارمو وان دران نغوتني جرين. يغفر الله لكم وان دران نغوتن ربي إسنيها إيسو أن اللي إسني إيسو جرين. هي لهم وهو أرحم الراحمين. ها أما دبين أسيكا أما يا يوسفيو بيكان أما سيسال فالناس بيردفو همتو ست الجنة معلوم أباك إنا تانا جداني. Akkas jedhanii ni bara. Inni illee maal jedhee deebisee yaa jarana isinuma arguu kiyya kanaanuu baay'ee gammadee jira. Warri Masrii kun daanyaallee isaanitti tayu'ani ijuma duraa ta gaafa gartanii na gurguramee an gurguramee as dhufeen saniin na laalani. Wantan xiqqaa na beekanii jechaa bara. Nama wayta xiqqaa beektuu fi namni eega guddattee eega inni guddatee wal agartee tokko jool. يختلف جدا. يختلف إيه؟ Tokko miti. Amma warri an dur waliin guddadhe yoo an biyya dhaqu marginaan jedha. Laakiin biyya biraa yoo an dhaqu ammoo laa ilaaha illallah jalaa ol ka'an. Anumaa kana. Isinillee akkasumaa himaa. Waan dur na beeyti biyya abdiin tahee dhufee biyya kana qubadhee sadarkaa kanarra gahee biyya akkuma durii na laalti warri Masrii kuni isin argachuun kiyyaa anaa kabajaadha sharafa abshiraa jedheen. Kana qofaa miti amma abbama keessan natti himaa abbaan keessan jira ee jira garuu ijji baddee jirti janqabuu jedhaniin. Achirratti idhabuu deema biqamiisii haadaa uffata kiyya kanaan. Uffanni kun ka gaafa Ibraahim ka gaafa boollatti darban qabatee ittiin tarisan. Yookaan ka Jibriil fidee fi mormatti rarraasee fi sani akka hamtuun isan tuyne. فألقوه على وجه أبي فول أباك يأتي درباتي يأتي بصيرا إجي ساعتي ديبتي جئين. يأتي ijji isaatti deebiteetiniin dhufaa basiiran haala argaa ta'een yookaan ijji isaa haala argaa ta'een isaa deebiti jecha. Yaatiin macnaa ya'uuduuti gaafa sana. Ijji isaa argaatti isaa deebiti jecha. Wa'tuunii bi'ahlikum maatii keessan niin na dhufaa. Ahliin asteetti abbaa fi warra isaanii mara ajmaciin marti keessanuu na finaati. أما ولما فصلت العير أما أبليوان كاتي يهوذا لين أنا أباك يرفتشيسي غافر إيه أتشوتك اللي رئي يوسفين يينيا تجنين أنا تتكني أما اللي أفتح عن أنمان اتكني أبيتشو غمتشيسو قبجئني مصر الرا أفتا باتي كأين فرسكا سديتما جدو كنا دام فقولا. ولما فصلت العير ويتما باتي دلوا يوكا نانو مصر الرا العير نقادي ويتقدي باتي حفورت له يوسف إنه يعقوب. قال أبوهم أبان إساني نجري ورنان نجرو إلمان أكاكيو إسان جتون وركور نقاد يائي جول أكاكيو جتون جد أكاس مور إسابيرا جرو شماء دبرتوت. إني لا أجد ريح يوسف أبو أن حفور يوسف تنت أجاجره bubbeen gartanii bubbiftee natti fiddee hafuura Yuusuf urgaaha natti urgaaha jedheen. Natti urgaaha ijoolleen nama urgooyti bara. Lawlaa an tufanniduun. Odoo bututte jettaniin gartanii wallaalaa bututaanaan jechuu baattanii kana dubbiin kiyya jedheen kaan qabu silaa isin nan amantanii. Qaaluu tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiim. Aboo ati uma durii irra jirtaa sila akkuma durii jirtaa jedhanii. Wallaaluma kee ka durii san irra jirtaa jedhanii ka ima boottu ka ittiin si badde san. Isumarra jirtaa jedhaniin. Jarri maal yaadan? Yuusuf du'e jechaatti beekan. Ijoolleetu jedhaan tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiim. Jaalala Yuusuf ka isaaf maraattu. Ammaa wal agarraan ammaa wal geenna jettee ka ganamaa galgala. Ammaa wal geenna yaa Yuusufii keenna jettee ka ganamaa galgala boottu san in dhiiftu ammallee jedhaniin. Ammaa wal geenna yaa Yuusufii keenna jettee ka boottu san hin ganne ammallee jettee ijoolleen itti kolfiti ijoolleen walitti dachaate. Maal asirratti yaadadhe waan wahii inni ilaaji durii haa Yuusufaa tanarratti waa yaadadhe. Namni ijoolleen teessan ta isinitti urgooytu jirti. Moo warra as jiru kun marti isaatu waan ijoollee hin qabne miskiina. Marti urgoofti maal ustaaz ijoolleen tan urgoofne jira? Yoo magarte yoo mulatte yaa miskiin. Kan urgoofti jedhu kanaa jedhe otoon argin achumaa qilleensa irraatitti inni ilaaji durii Yuusufaa goote Yufiyaan. Bar ustaaz moobaayilumaanuu gisira achi ilaalaniin urgoofti amma bira kaayan immoo san caalinna. Waan ajaa'ibaati. Gaaf tokko obboleessa haadha teennaati. Obboleessa haadha teennaa. Obboleessa haadha teennaa akaakayyu jennaanii mitiire. Godaansa wahii godaannee isa jala bulaan xiqqaadha. Ayyaatti dhaqee ixra jedhaan haadhaa fi mataan ixriyyaadha. Ixra wanni firii boqqoolloo kun na urgaayaa bar jedhaan. Akkana siin jedhanaan jedhanii natti kolfan haati teenya. Firii boqqoolloo na urgaaya siin jedhee Abdullaahiinii naan jedhan. Maanaan kana namni nama urgaaya namni ofii nama urgaaya. Hafooliin isaanii urgaaya. Rabbii warra gartanii khayrii wal yaadatu nu haa taasisu. Diinii duniyaa teennallee ta khayrii nu haa godhu. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالعلم النافع والعمل الصالح، ونسأله سبحانه وتعالى أن يفتح علينا فتوح العارفين وأن يفقهنا في الدين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد. أرجو بذاك أعظم الثواب والنفع في الدارين بالكتاب، وربنا المسؤول في نيل الأمل والعون في الإتمام مع حسن العمل. ربنا هكذا جيسو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Recording stopped. سبحان الله yeroo tafsiira kana qaraanu dadhabbii odoo luytinarra yaatilleen dadhabu. Subhaanallah waan ajaa'ibaa. Achumaan gaafattu darbee shammarra warri maqaan hin jirrellee muka dhiyeeffadha lakkoofsa 2 kun maalidha? Ustaaz? Oo. مشغولة. لا لا. جزاكم الله خير. تفضل. Ijji Nabi Yaaqub gaafa jarri Binyaamin biraa qabamee deebi'e gocha hin jaabde moo san dura? Eh? Gaafa Binyaamin Yuusufin biratti hafee kana dhagee jaamte moo sanuma dura jaamee gocha Yuusufin? Yeroon beeku an jaamtee malee. وبيض عيناه baju kana yaani jaamtu moo hin argisiisu yeroo tokko. Ijji si addaatte jedhaniini garuma badiititti deemuu isiiti. Eh? Asirratti baddee wanni mukarra jira addaatti malee. Badde Wanni mukarra jira.